Akkasii ilma dhiiraatiin ammoo dhiirummaa hin qabdu, dhiirummaan agarsiisii maali? Ati jaarsi kan keessi bira hin jiru dhiirummaa si garsiisuu barbaannaan ima si garsiisa garuu kabajaa fi jaalala isaa qabu jecha wanni si garsiisu. Akka feeti. Kabaja qabda. Ammaan ana haalika dalagaan na dadhabsiisee. Yaa ati waan sitti deemu ati maraattuudha mataan likkii sin dalagu an dura waa'ee hajjii eessa akka jiru waa hunda dhaga'ee si himuudhaaf dhufe ati nama kabajaan waan kabajaan sitti bashi jira ammaan taanaan waan takka sin jechuutu jiru. Oseen sitti himu yeroo biraa sitti himu. Ati akkam na godhu feetisa? Kee akkam si godhu feeta? Akkam na godhu feeta? Sitti himu. Akkaan aadaa ganda Arabaatti san si buufeeta moo? Maalet? Ma waan inni baatu amma dhageeffadhu kaa dura sitti himu eessa? Natti mayyee kun sitti himu isaanis yeroo biraa sitti himaa deemee kalas hin jiru. Saa anittu gisee hunda Ulemaan namatti deemtaa? Uleedhaanii miti natti sitti himaddeewu baaftee na mana. Maali ishee akka fadhina keessatti soojii deemaan? Waqtii feete na gabbaaftee wayii sitti himattee na fidde. Waqtii feete immoo deemi mana rafii deemi deemi mana rafii. Ishee gattaa egaa maa natti hin tajaajila? Situ mutti hin jiru. Maali dirqiin namni si hajjiin aseetamu? Hajjiin sila kabajaa. Waan adiitti. Bak. Yalla himtuu himi ammaan tana. Sitti himaa. Himuu baannaan kophee kana afaan suuqani. Gattaa'e. Hayya. Ati duruu kan biraa qopheeffatte kanaaf hajji ani. Gattaa'e gattaa'e. La ati maa dur lamaan nama deemta waa jiru. Ati maali maali? Jecha jecha otu kun maali? Jecha namaan jettu kun maali isaa ati maali? Wamaan si kabaju immoo maa. Kabaja maali? Kabaja maali? Jecha namaan jecha nama kabajanii? Abboo eessaan sitti himaa? Ishi tamam. Ati nattu taas gabbaa sitti himaa. Laa. Taas gabbaa gattaa'e. Taas gabbaa wayyee. Ishi tamam. Taas gabboofti lafaatti obboleetti tiyya. Dhagaye. Hajji maal sin jedhu bilbilaan? Deemee jira naan jedhe. Gara suutii deemee dhugama wanni sun. Akkam dhugumaa? Na dhageeffadhu ba. Amma oduun nama. Akkam dhugumaa? Akkam dhugumaa? Maana dhoofta akkanatti. Akkam dhugumaa akkam? Abboo dura Si aree si baasa si baasa hamii si baasa. Cabsitee bara. Si baasa hamii. Si gattaa'e. Laa akkam beekte? Dhugumaa akkam beekte? Dura maa akkana na dhoofta ilma namaa akkam. Laa dhugumaa mi? Yaa kee dhugaa miti gattaa'e. Laa si erga haadhaanu si deemu jeenka. Si waswaasa si. Dhageeffadhu qaba. Ati maal ati ta'e? Situ mutti hin jiru bar. Siin gaafachaa jira. Innoo situ siiri si goote namitti tummaa reettee si qajeelchanii. Malee hajjiin ifii isaatiin deddeemu ifii isaatiin. Hajjiin qaaliidhaan mataa isaatiin deemsamu. Hajjiilee dhabdu waa hedduu argatte. Hajjiilee dhabdu qabeenya isaa argatte qabeenya caaltuu argatte. Qabeenya maali isaati maali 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 wanni ati haasoftu kun maal? Kophee tanaan ni fuula Amma waan sitti nu dhufe na dhageeffadhu obboleettiiti. Yaa akki ofiilee baddee namallee balleessin na dhageeffadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kabajamtoota hordoftoota keenya hundi keessanuu baga nagaan nu jiraattan fayyaa qabdanii jiru jireenyi keessan haala qilleensaa maal fakkaata isin jira kabajamtoota hordoftoota keenya jaartiin hajjii waan isiin nu godhaa jirtu argitanii jirtanii hajjiin badee hajjiin ammoo dhugaa dubbachuuf garana jira isaa namni quba qabu hin jiru inni ammoo karaa suudii deemee jira akkana akkana hidhee telefoonaan isitti himee jira nullee waan kana dhibbaan dhibbatti waan irraa quba qabu hin jiru caaltuun ammoo mana kana dhuftee na boo'aa turte kabajamtoota hordoftoota keenya hajjiin gara suudii deemee daa'ima kiyya ganda namaatti dhiisee sodaa mucachuu tanaa gara suudii deemee jira isin icciitii wayiin dhabduuti yookaan naa gaafadhu yookaan of ajjeesaa yookaan mootii tan ajjeesaa lamaan keessaa jettee caaltiin dachee waliin garagalchaa turte anas si gaafata tamaam deemi jedheeni deemse. Kabajamtoota hordoftoota keenya sa'aatiin isiin hojii irraa dhuftu geettee jirti namittiin tun jechaadha kaameraa kana bakka kana kaawwadhee ka'eeti yeroo isiin hojii irraa dhuftee ol seentee gabbaate akkasitti kaameraa kiyya kaa'adheetumaan balbalatti dhadha'eetumaan waameeti hajjiin illee suudii deemee jira akka waan argee jechaadha suudii deemee jira daa'ima isaa san bakka isiin jirtu quba qabdamoo quba hin qabdu jedhee jaartii hajjii tana gaafadhaa waan isiin jettu wajjin daawwannaa hanga dhuma sagantaa kootii na hordofaa isin jedhe. Salam. Waalaikum salam. Mama tafarsitare. Ha? Kosta jedhama. Mama tafarsitare irraa. Akka? Salam alaikum siin jedhe. Akkanan jedhama jedhe. Kootu sitta. Waalaikum salam siin jenne ati maali? Namni sirraa ashtaa hin danda'u. Sitta jamee kootu siin jedhaa jira. Kootu hajaa sitti qaba. Hajaa qabu. Taa'ime. Gattaa'e. Maal hajaa? Amman tana dalagaa. No no no. Ma ati na tumte jedhee anillee waan sitti waan jettee sodaattee nama dhaabataa immoo sitti. Maali maali? Na tumte bishaan nan natte. La bishaan nan natte na tumteeti amma innillee waa'ee fi asuma taa'e kun asuma. Leesh. Asuma taa'ee sin jiraa jira. Lafa ga'ii taa'e laa ilaaha illallah. Nama sodaachisa dhugaa. Lafa ga'ii taa'e. Maal kun nama sodaachisa? La lafa ga'ii taa'e. Namni nama sodaachisu akka taa'e jira. Lafa ga'ii taa'e tama. Anu dadhabee jira fara taa'uu sanuu hin danda'u. Ayyo. Akkamati? Nagaa. Egaa yoomi nagaa gaafachuu eegaltoo nagaa fayyaa kee. Fayyaa qabda akkam? Akkam waa'ee. Nagaa qabaadhus qabaachuu baadhus mee maali? Laa dhimma kan. Waan sirraa hir'isu. Waa'ee dhimma kan keetiitiif si dhufe ati na tumtee ajiin bakka inni jiru na baasii maal. Ni beektaa miree. Dhageeffadhu kaasi jettee bishaan nan nattee na salphistee rakkoon hin jiruuti homaa miti aadiidha. Jazaa kana namaa kafalu isaa beektaa namaa miti. Anama waan siin jedhu. Amma bishaan sinna qusanii dogongoree harka dhiqate jeetiin kabajaadhaan si fide kabajaan beeku. Oduu ajii quba qabdaa kana dhiisiti. Si haa quba qabu ana isatti hin qubamu. La waa dhaga'ee si dhufee sanumaaf waa dhaga'eeti sitti mu dhufeeti ati quba qabdaa atillee waan quba qabdu naa himi anillee waan quba qabu si himi. La wanni quba qabu takka nan jirtu waan natti himte iddoo takka dasna jaa. Maa walii gad deemtee barbaadaan jirtu? Haa barbaadutu hin jiru silaa barbaadee harke. Mushkilaan hin jirtu lamman tana barbaadutu hin jira mara. Eeyyoo. Hin agarre. Hin agarre? Kanaafuu? Kanaafuu gaafa beekte natti himire niin beekashu jirtaa moo hin dhagee? Ati hin beektu illee wanta akkam beektu jechuudha. Wanta akkam beeku maanta maali wanta ati maxxantu waan natti himire. Dhageeffadhu homaa miti ajiin ila nama bade dhiisiiti nama du'e illee hin dhaban isii galee. Nama bade dhiisii nama du'an illee hin dhaban addunyaa tana. Akkam naan gale. Namni yoo du'e hin dhabdamu hin dhabdu. Hidhabda. Nama bade jiraa bade dhabuu dhiisiiti nama du'an illee hin dhabamu hin dhaban. Hidhaban tasanis maal ka alaaqa maali sababni irra kan hunda osoo eegalte nama du'e du'e beetee itti sabbarta. Hajiru hoo. Hadu'e isaan bee. Maal siisitu hojjeesse moo? Akka guyyaa du'a isaa dhageettu ittuma dhiisu qaba maal wanni biraan jirtu qaba. Ati maal hoo? Teef maal? Du'a isaatiin barbaadde isa. Ambar waa dhagayeera sitti maas. Natti misin jeemina khalaas ree du'a isaa tifi maareedha amdireeshi maali hijjirte. Amma kun olaale eegaltee jirta lola kan kee. Alola eegaluutu jira numaa dadhabeetu jira. Tasgabbiidhaan nu wajjin yoo jedhan tasgabbiin nama wajjin haasoftee hin beektu. Si nyaata beekte. Amma gana waa'ee. Maal wanni nyaata waan? Maas beekare amma kanaafuu waa'ee. Kabajaan beektu ati sa? Isuma takka kabajaan beektu. Amma waa'ee hajii sitti meeti gana ofiillee of rakkisee si wanni akka natti jituuf hin jirtuuti. Dura waan si akkasitti ni jira kabajaa hin beektu gisee xiqqashu sitti dubbate duruu jechi tokko naa darbite tamaam. Silaa jecha naa darbuu baatte asitti dubbata. Ani kun ilma dhiiraati. Nagiyaa osoo mana isaa wajjin yaamte. Ani kun ilma dhiiraati dubartii. Ilma dhiiraa maali dubartiidha. Dubartiidha? Ee dubartiidha. Ati dhiirummaa kam qabdaa? Yalla. Ish. Amma kana laa waan hunda nama dadhabee hin jira Dhiirummaa keessi mul'isu. Dhiirummaa keessi mul'isu. Sa dhiirummaa. Moo baafadhee sitti akkam agarsiisu feeta? Moo dhiirummaa kee akkam ilaaluu feeta? Atiin tun jaartii namaati dhiirummaan qabdaa yoo naan jettu ani kun amma dhiirummaa si mul'isa dee osoo as akkasii ati fayyaan qabdu beektaa garuu dhiirummaa qabdaa jettee malee ilma dhiiraa hin arrabsi. Xiqqaa ta'e dhiibboof mataa irra jirta. Akkasii ilma dhiiraatiin ammoo dhiirummaa hin qabdu dhiirummaan agarsiisii maali ati jaarsi kan keessi bira hin jiru dhiirummaa si agarsiisuu barbaannaan ima si agarsiisa garuu kabajaa fi jaalala isaa qabu jecha wanni si agarsiisu. Akka feeti. Kabaja qabda. Amanta ana haalika dalagaan na dadhabsite. Yaa ati waan sitti muudee ati maraatuudha mataan likkii sin dalagu an dura waa'ee hajjii eessa akka jiru waa hunda dhaga'ee si himuudhaaf dhufe ati nama kabajaa loonnaa. Kabajaan si dubbatu jira amanta waan takka sin jechuutu jiru. Oseen sitti himu yeroo biraa sitti himu. Ati akkam na godhu feetisa? Kee akkam si godhu feeta? Akkam na godhu feeta? Sitti himu. Akkaan aadaa ganda arabaatti san si buufeeta moo? Maali? Ma waan inni baatu amma dhageeffadhu kaa dura sitti himu eessa. Natti mayyee kun Sitti himu isaanis yeroo biraa sitti maa deemee karaa sitti himu. Sa ani tun ani tun hunda Ulee maan nama deemtaa? Uleedhaan miti. Ishii sitti maal gattaa ishii. Baaftena. Gattaa gattaa ishii gattaa. Maali ishii akka fadhina keessatti soojii deemaan? Ishii Waqtii feete na gabbaaftee wayii sitti himattee na fidde. Waqtii feete immoo deemi mana rafii deemi. Deemi mana rafii Ishii gattaa egaa maa natti hin tajaajilne. Situ mutti hin jiru. Maali ree dirqiin namsi ajjiina seetamu. Hajjiin sila kabajaa. Maana dhiitta. Bak. Yalla himtuu himi ammaan tana. Ishii sitti maal. Himuu baannaan kophee kana afaan suuqani. Gattaa. Hayya. Ati duruu ka biraa qopheeffatte kanaaf hajji ariiti. Gattaa gattaa La ati maa dur lamaan nama deemta waa Ati maali maali? Jecha jecha otu kun maali? Jecha namaan jettu kun maali isaa ati maali? Wamaan si kabajuu immoo maama. Kabajaa maali? Kabajaa maali? Jecha namaan jechaa nama kabajanii? Abboo eessaan sitti himaa? Ishi tamam. Ati nattu gattaa taas gabbaa sitti himaa. Laa. Taas gabbaa gattaa. Taas gabbaa wayyee. Ishi tamam. Taas gabboofti lafaatti obboleetti kiyya. Dhaga'i. Hajii maal sin jedhe bilbilaan? Deemee jira naan jedhe. Gara suutii deemee dhugama wanni sun. Akkam dhugumaa? Na dhaggeeffadhu ba. Amma oduun nama. Akkam dhugumaa? Akkam dhugumaa? Maana dhoofta akkanatti. Akkam dhugumaa akkam? Abboo dura Si ari'e si baasa si baasa hamii si Abboo na baasa cabsitee bara. si baasa hamii. Si gattaa iyyee. Laa akkam beekte? Laa. Dhugumaa akkam beekte? Dura maa akkana na dhoofte ilma namaa akka. Laa dhugumaa mi? Yaa kee dhugaa miti gattaa. Laa si erga haadhaanu si deemu jeenka. Laa. Si waswaasa haa si. Dhaggeeffadhu qaba. Ati maal ati ta'e? Situ mutti hin jiru bar. Siin gaafachaa jira. Illoo situ siirisi goote namitti tummaa reettee si qajeelchanii. Malee hajjiin ifii isaatiin deddeemu ifii isaatiin. Hajjiin qaaliidhaan mataa isaatiin deemu sammuu. Ajjiilee dhabdu waa hedduu argatte. Ajjiilee dhabdu qabeenya isaa argatte qabeenya caaltuu argatte. Qabeenya maali isaati maali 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 wanni ati haasoftu kun maal? Kophee tanaan ni fuula Amma waan sitti ol dhufe na dhaggeeffadhu obboleettiiti. Yaa akii ofiilee baddee namallee hin balleessini. Na dhaggeeffadhu asitti maali? Hayya. Hame. Si duraa rabbis balleesse ofii baddee nama hin balleesse. Maaliin hin bade? Maaliin hin bade? Maaliin hin bade? Naguma wajjinis hin jiraara. Maaliin hin bade ree? Ishi tamaam dhaggeeffadhu qaba. Waan sitti himu hin dhagaartaan afaan Oromoon beeku. Gurbaan hin deeme moo hin deeme yaani gurbaan deemee jira jedhanii nama na himan. Dhugaa ta'ee soba ta'ee wannaan jedhu. Oh subhanallah. Yoo dhugaa ta'e yoo dhugaa ta'ee dhabaa ta'e iyyuu erga deeme gurbaan kun jedhan rabbi jedhiiti. Bakka daa'imti caaltuu jirtu caaltuun akkanatti daa'ima kiyya mana namaatti gatee isii sodaaf gara suudii deeme jettee akkanan dhuftee uura jiraati baate gara haadha dhuftee dhageeffadhu baasitti maal namni xaxaa dubbii. Fixadhu. Akkasitti iyyaa ooltee asii deemte. Atillee bakka hojii jirta hin jirtu ana kophaa jira jedhaa dhatte boodhaa mana kana ganjisa. Ayyee tamam. Asii bana kanaa baate. Ayyee fixatte? Hin fixanne dhageeffadhu amma wanni siin jedhu. Yeroo yoo akka tasaa bakka inni daa'ima isii kaa'ee yeroo quba qabaate rabbii jedhiiti birri yoo barbaade sii kenna. Naa wannaa jedhe mucaan ammoo karaa suutii deemi siin jedhame anallee namni akkanatti himetti dhugaa ta'ee soba ta'ee hin beeku ani isa ka fakkaatu gara suutii ka deemu argine naan jedhan. Tamam hayyee. Hajjiin sababa maalitti ani itti yaa'ee godhee asii deeme na bira? Sababni Sababni sababa maaliiti? Sababni ati anatu si hoogganaa anatu beektuudha. Sababa sanii miti sababa sanii miti tamaam. Muush sanii miti ati. Hin beektu sababa maalitti inni kun asii deeme? Sababa beekee barsiitti Sababa asii deeme ati sana. Nantu kini haja ati jaartii namaa Asii tuqutti hin jiru Si tuqanii lee oo Maal maal ati Kanaafuu dhageeffadhu qaba. Dhagee ol aantummaan kiyyaa. Dhageeffadhu. Anatu sirra beeka. Dhageeffadhu saniif himti. Hajjiin sababni inni asii deeme sababa micoo caaltuu itti dubbadhetti. Sababa micoo caaltuu as kennii hookaanaan mana kana keessa sin jiraachisu nagaa hin jeenitti bulchiinsi illee na diigamte tamaam. Ati dhuftee ammaan tana siititu gurbaa marree godhe. Achi narraa siqi. Hayya siqe. Oo si'a deema oo si'a. Maal deemtaan? Achi siqi. Warra deemtuuf maaleen? Achi siqi narraa. Hin tuqini. Beeka. Eeyoo. Sababa sanatti bulchiinsi na baddeen. Narraa achi siqi. Maali? Maali wanni sira achi siqee sitti hin jira sitti achi deema maali sira barbaadan sitti achi deema. Bala. Amma dhaggeeffadhu. Si galame sababa sanatti bulchiinsi na baddeen. Si jettee dubbii kan barbaadina. Amma bakka daa'imti achi jirtu quba qabda moo qabda? Maalti quba qaba silaa quba qaba dhayni isa bira ari'a. Quba takka hin qabdu? Eessatti quba qaba? Abboo yoo walii galtaniiti dhoksitanii jiraataniiti nutti zaama godhaa jiraatanitti. Sanamni hundi akkuma keessa taate. Namni hundi akkuma keessa fuula dhibba qabaaf teessaati. Ishi daa'ima tana fuudhee suutii deemee jaalala manni. Leesh daa'ima fuudhee suutii deemee fi waan nyaataa dhugaatiitu hin qabu namichini. Akki siifitu dubbii tana keessa jira. Amma akkamitti akkamitti atummaan tun isaa kana isaa ilma dhiiraa akka birrii takkatti silaa birrii ati qabdu ta isaati isa si hooggana. Ofii hoogganuudhaan jettee jaarsa kan kee mana kan keetii ariitee. Ati dur jirti hidhalaan dhiira gabbartee dhiira mana nyaachifteeti. Akka ati itti beektutti. Ati maaliif silaa isumatu hojjetee si nyaachisaan? Laa hojjechuu mana keessaan baanu bara. Ati mana keessa. Dalaganii. Akka dalanne namni godhaa ture. Hayi guyyaa lama hojii seene namni gabbaraabbaree kiisa isaa akkanatti birrii isaa gawwannaa godhee namni. Yaa akki si'ii miree. Leeshitti dhiisanii deemee akkuma taphataan inni beeyta saayiba keetii ni beeyta. Achirraa si gaa. Ni beeyta. Achirraa si mee. Achirraa si geettaa namni nyaatu. Achirraa si gaa. Cimsi godha. Ija. Namni na bira hin jiru cimsi godha ilkaan si balleessa. Hudhee si qaba dhugaa. Amma booda dhaggeeffadhu narra wanna hin ta'e hudhee si qaba bakka nam tokko arginetti. Hudhee. Godhu kunoo. Ulee mana kana keessa sirraasa. Qiiqii. No, no, no. Maal na fidi? Maal na godhu? Saati gisee hundi taa'uma jira. La la na dhugumaan akkaataa la harakaani kan kee harakaata nama na jaalatee na jaalatte. Si na jaalatte akkana taata moo maali? Iddaas jaaladhu. Kophee hammamaan jaaladhu. Ha? Kophee hammamaan jaaladhu. Tamam maaliif na jala deemtee waan hin dubbadhe. Si moo ana ta mana mana na gabbaastee akka kanaan jira jettee waan feetu ani shuun dandeessu bara. Amma daa'imni caaltuu bakka jirtu hin beektu reeti. Caaltuu maraataa jirti ishtama waan si. Mana kanaallee namni caaltuu baase. Deekoottu eessa dhaggeeffadhu. Ani caaltuullee mana kana keessa namni baase si sababa kan kee mana kanaa baate haga si fuudhee dhagaye haga durumaa ati bakka biraatti galfatteerta eenyuun sobdata. Akkasii jedhi kan caaltu osoo daa'ima caaltuu hin kennin hajjiin yoo asii suudii waan deemu taate carqee adii bitadhu carqee adii. Siniin kafana? La siin kafana. La siniin kafana. Maal Carqii bitadhu qophaa'e ishee. Mitira meeqa? Mitira takka si geetti ati nuyu gabaabbinaafu mitira takka sanuu geetta akkasitti deemu. La furdina yoo taate malee mitira takkaa geettaa ree jedhe koonte. Hajjiin deemuun bakka osoo anaan mari'ate hajjiin namni sulaa suudii rarraasee qabee akkanatti geessu ana. Geesse gaafa Abdallaa barbaadadhu deemti. Abdallaa sirri dhiira hoo Abdallaa. Abdallaa barbaadadhu mana kana yoo Abdallaa amma booda mana kana dhufe si argisiif Abdallaa illee yaa hattoota. Abdallaa mana kana dhufe. Sare. Sare. Yaa hayawaaniin. Hayawaaniin akka hayawaaniin badamichicha. Aboo amma osoo ta'uun sinu. Sagachaan. An dhaggeeffadhu waa dhahee ilkaan si keessaa kan yaamne sitti miidha. Jiraattii namaa jireenya malee si namatti kana. Donkoro. Donkoro akka keetii bakti. Donkoroon akka keetii jira. Donkoro. Jaama. Daafkan daafkan uuma saayee muu mushkila. Abboon jedhistamoon jedhistu jedhan. Walla ija keessi balleessa. Ijji moo ijji balleessuu dandeessa. Aalli yaala alata. Hojjamtoota hortoota keenyaa kun akkuma agartanii isituu geggeessee jettee akkana balaanaa buusaa turte natumaa turte dhugaa dubbachuudhaaf. Ana harka duraa na dhukkubu keessa na dhooftee dhugaa dubbachuudhaaf mucayyoo mujrimtittii nama akkanaa haga dhaladhe argeen beeku hojjamtoota hortoota keenyaa garuu an dhibbaan dhibbatti hajjii bakka kana jira bakka kana hin jiru isaa an quban qabu isiidhaan telefoonaan ammoo deemee jira nagaan naa turii na jiraachisuu na dhoogitee telefoonaan irraa fudhattee jettee jedhee ni jira isiin illee ammoo kadhataa turte kadhaa sanillee deebitee gara arrabaatti jijjiirtee ajjiin akkasi kutee anamma wani na yaachisaa jiru waa'ee daa'ima caaltuuti malee waan biraatii miti kabajamtoota hortoota keenya isiin asi dhuftee na boo'aa turte. Wattiin nagaa wayii qabaattee tasgabbiidhaan na wajjin haasofne akkuma isin argitan kana dhugaa dubbachuudhaaf dubbiin tun na jetteerti. Hajjii rabbi akka argamsiisu du'aa garan waan godhaa isiniin jedha kana warri viidiyoo kana jaallattan like godhaa yaada keessan karaa koomentiitiin nu barreessaa.